Bakka jirtanitti nageenyi isiniifaa baay'atu. Ka'umsi foolii afaanii maalii? Furmaanni isaa hoo? Kunoo hordofaa. Fooliin afaanii maalirraa maddaa? Akkasumas immoo maaliin immoo ofirraa ittisuu immoo dandeenya waan jedhu irratti barumsa gabaabduu tokkoon qabadhee dhufee obsaan nu hordofaa. Daawwattoota koo, fooliin afaanii baay'ee badaadha. Namoonni baay'een sababa foolii afaaniitiif hiriyaa isaanii yookiin jaalallee isaanii dhabaniiru. Nama keessa jiraachuu qaanaaniiru. Akkaataa itti namatti dhiyaatanii dubbatan dhabaniiru. Haa ta'u foolii afaanii kana ka'umsi isaa maali kan jedhu qabxiiwwan asii gaditti isiniif tarreeffamu kana isin hubachiisan. Dhumarra immoo furmaan isaa hoo kan jedhu wal ilaalla. Sababni yookiin ka'umsi foolii afaanii inni badaa maalinni? Tokko inni jalqabaa akkuma beekamu foolii afaanii badaa kan nutti fidu qulqullina afaan keenyaa guyya guyyaatti yoo eeggachuu baannee fi nyaanni afaan keenya keessatti afu ilkaan gidduu fi arraba irratti yeroo muraasa booda baakteeriyaa horuudhaan foolii afaanii badaa nutti fida. Inni lammaffaan dhukkuboota erga ilkaanii fi horii ilkaaniiti. Keemikaalota baakteeriyaa irraa gadi dhiifamaniin yoo ilkaanii fi ergi ilkaanii miidhamanidha. Keemikaalonni baakteeriyaa kana irraa gadi lakkaman ilkaanii fi foon ilkaanii irratti boolla uumuun yoo yaalamuu baatan itti fufanii kan miidhageessanii fi qulqulleessu qofaan kan hin dhaabbannedha. Ka'umsi inni sadaffaan goguu afaaniiti. Hanqinni afaan keenya keessatti oomishamu afaan foolii gaarii akka qabaatuuf gahee guddaa taphata. Kanas kan godhu asidii baakteeriyaanotaan uumamu callabbeessuunii fi seelota du'an afaan keessaa dhiqee baasuudhaan afaan kan goguu danda'u sababoota garaagaraatiin. Isaanis saayid ifeektii qorichoota dhukkuboota biraatiin fudhannuun, yeroo dheeraa funyaanii hin dhiisnee afaaniin harganuun, dhukkuboota xannacha hancufaa fi kanneen biroon ta'uu danda'a. Sababni inni arfaffaan dhukkuboota qaama keessaa kanneen akka infeekshinii qaama hargansuu, infeekshinii saayinasii, toonsilii fi kan kana fakkaataniin dhufuu danda'a. Inni shanaffaan tamboo xuuxuu yookiin smoking tobaccos. Namoonni tamboo yookiin immoo sigaaraa shishaa garaagaraa xuuxan ajaa'u afaanii yookiin foolii badaa afaanii kanaaf baay'ee saaxilamudha. Kanaaf fooliin afaan keenyaa gaariif qulqulluu akka ta'uuf amalootaaf suusiiwwan akkasii kanarraa of eeguun barbaachisaadha. Furmaanni foolii afaanii ajaa'u yookiin foolii afaanii badaa maali? Obboleessa koo, obboleettii koo, foolii afaanii kanaan rakkattee jirtaa? Yoo akkas ta'e wantoota ani kanaa gaditti sitti himu torban kana yoo goote rakkoo kana irraa bayyanachuu dandeessa. Inni jalqabaa ilkaan keenya akkamitti akka qulqulleeffachuu qabnu beekudha waan ta'eef isa kanaa gaditti sitti tarree torban kana goote jennaan foolii afaanii kana irraa bayyanachuu dandeessa. Inni jalqabaa guyya guyyaatti yoo xiqqaate aalta ilkaan keenya saamunaa ilkaaniitiin qulqulleeffachuu qabna. Ganama ganama qofa osoo hin taane galgala galgala osoo qulqulleeffanne baay'ee gaariidha. Sababni isaa nyaanni guyyaa nyaatame halkan akka keessa hin bulle gochuu waan qabnuuf. Inni lammaffaan kirrii yookiin fo'aa qalloodhaan gamaagamana qabnee ittiin qulqulleeffachuudha. Yeroo baay'ee yeroo qulqulleeffannu buruushii fayyadamna. Buruushii kana yeroo fayyadamnu immoo ilkaan irra keessa qulqulleessa malee ilkaan gidduu waan hin seenneef fo'aa yookiin kirrii qalloo harka keenya lamaaniin gamaaf gamanatti ishee qabannee ilkaan gidduudhaan nyaata ittiin balleessuu qabna. Inni sadaffaan arraba keenya irraas qulqulleeffachuu dagachuu hin qabnu. Yeroo ilkaan keenya qulqulleeffannu buruushiidhaanis haa ta'u waan biraatiin saamunaa ilkaaniitti yeroo qulqulleeffannu hadhama keenyarraas sirriitti qulqulleeffachuu dagachuu hin qabnu. Inni arfaffaan buruushii ittiin ilkaan keenya qulqulleeffannu jijjiirudha. Buruushii ilkaan ittiin qulqulleeffannu kana itti fayyadamuu kan qabnu yoo baay'ate ji'a lamaaf qofa ta'uu qabu. Ji'a lama booda gannee haaraa jijjiirree itti fayyadamuu qabna. Shanaffaa afaan keenya akka hin gogneef maastikaa alaafachuu. Afaan keenya akka hin gogneef maastikaa kan sukkaara of keessaa hin qabne alaanfataa deemuun afaan keenya xuraawurraa yookiin immoo ajaa'urraa nu oolcha. Kana yoo jennu maastikaa fayyadamnu garuu adda baasne beekuu qabna. Maastikaa sukkaara of keessaa qabu yeroo baay'ee alaanfanne yoo ta'e dhibee biraa saayid ifeektii biraatiif waan nu saaxiluuf
lalle kan sukar of ke san qamne alan facha demun afan ken ak ingo ne gochu jafa yo side effect yo ken meet aqima qoricho ta dukko biraf ken mani tu nutti fidera ta egaru oto oge safaya demne ina asosisin qoricha kan addan kudun qamnu afan ken nu ajaye rajenne qoricha kan addan kunna yote ibe kanaf wan sat lamnuf oge safaya asosisun dirqamata inni torbaffaaf inni dhuma mana yaala deemnee laalamudha yoo kana hunduma irraan ta'uu dide isa dhumaatiif mana yaala deemnee afaan ajaa'u yookiin immoo foolii afaanii badaa kanaan furmaanni maa inni jennee ogeessa fayyaa gaafachuun balaa kanarraa ooluu hin danda'ama. Fayyaan faayaa waan dhaggeeffattaniif guddaa galatoomaa.